har'a oolle akkatti borhoo akkamit oolla osoo jennu jiraachuun hanga yoomiiti sila namni qe'ee isaarratti ibidda firra laalaa gaafii ammoo gubatee gad liqimsaa laalaa jiruu akkanaa gahaa waliif haadhoonnu mala walqabadhaatii dhiiroo ol ka'aa diina lolaa obsi keenya baay'ate roorroon nuddaa kedallaa garaan dhiiraa gubate laaluu dadhabe cubbuu irratti hojjetaa jirti gadheen waan namaaf rabbi jibbu taasisan hojii keenya guyyuutti nama qarbu ittiin fakkaatu siya waan akka guyyaan kun darbu yaa isa of dagate dhaamsi koo si haa gahu kaleessi har'aa miti har'i immoo borun ta'u dukkanni har'aa kunis qaba gaafa bari'u jiruun nu itti jirru kuni baay'ee hammaata wanni nurra ta'aa jiru waan garaa nama nyaata nu hin tuqne kan namaa ormi keenyaaf nu nyaata kadhannee kadhachiifne taasifnee irra ijibbaata asiichi teenyee boohuun kuni sodaa fakkaata boochee osoo fala argattee barsilaasuunuu furmaata distiitu taasise bishaan akka inni gubatu kan beeku beeka silaa inni hin beekne haa baratu iyyuun dirqama keenya har'as akka kaleessaa araara baantan kana rabbi sodaadhaa dhiisaa affaar araaran beektu qeerroo gaditti dhiisaa jirtuu ishee harkaan qabee dhaddachatti rarraasa yaa warra nu maleedhaa yaa bulchitoota godinaa yaa sheekkotaaf manguddoo yaa abbagaar zabanaa marqaatti buufattanii dhiiga gadhangala'u kana kan maqaa araaraatiin nutti hojjettan kiyaanaa afaanis nu hidhamaadha hin baqaffannu walqixa garuu nu balleessuu fi kaayyichi jabaadhaatii nu fixa karaan irra jettan kun yoos hin baase fiixa adaan ilmaan jinnii fa'aan har'a immoo nama taatee waa uffatuu fi nyaatuu nu humarraa barattee biyyuma abbaa qabdu baateedhaaf manaamatte kuzaayirii milakki tarii ni manaamatte baateen biyya lisaalee ta'uu akkamiin dagatte baateen biyya gootaati kan hin biyanne koo bari hin jilbiifanne takkaa humna addaa affaarii ija kee bu'aa jiran akka qundoo barbarii baateefis haa dirmannu dawwees quba qabaadhaa hartummaadhaa fi qori ija mirgaaf bitaadhaa jiillee fi dugugguruun akka harka mirgaadhaa caffaa fi immoo kamiseen biyya hundaaf mataadhaa akka qaama tokkichaa ta'a walii rifadhaa taatee hunda keessatti wal wajjiniin hirmaadhaa nuhi wal malee silas firan qabnu hubadhaa.